اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حواسخي يا خبجمو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أغنى غان ناجرات جرو تيسن جرو غمبچو جرو دين جرو حواسما جرو دين اگدي جرو آخرة جرو دنيا جرو واهن دام بريد جرينيا واهن دام بريد ربي سنها تاسسو سننجا كم جرتم فيادا نغيا زبانا خنگا برارو متانے و فلی اتی والا برو لینگا کلین سمرا وان تکا تکا یوگا ہو جتن ملے تکو نمو مدبا میں ونخی یخونی سر جرا میں رتی لالا نا ہما میں بکتن جرو لینے گا پورتوکولا کسی لینے گینا waan golonbatellee mee laalaa waan sirraa'uu qabu. Imalarra waan hin jiruuf salaamtaa isin hin juuf dirqame. Mee sagaleen dhagayamtii isin bira? Sagaleen ni dhagayamtii tana akkamittiin beekuu qaba? Yoo sagaleen dhagayamte mee milikkataa naa godhaa inshaallah. Baarakallahu fiikum. Takka takka godhaa mee. Takka takka gaafa baaltoku san takka takka naa barreessaa san maayikii waan hin qabneef sagalee yoo isin bira jiraatte mee takka takka gaafa baaltoku san godha inshaallah. Zamana dur baaltoku san gaa takka takka naa barreessaa jaani. Akkasii. Ni jirtii mii sagaleen? Yohani jirti jaa malta dan. Kala tom. Akam jirta nagaya fayyada. Torban dabri khana. Akuma isin undinu beytan. Musiba. Guddotu. Ummata khenyati argame. Sheikha Gudda. Sheikha Mufti Ethiopia. Sheikha Gudda, Sheikh Adam, Tula, Sheikha Sheikhowani, Sheikha Sheikhota Damne. Rabbin Rahmata Isani Hagudu, Rabbi Jannat Hakhin Nuf Jinnah. Sheini Nubira Diman, Rabbi Rahmata Isani Hagudu, Jannat Rabbi Isani Hakhin Nuf, Isini Leon Umman Islama, Sabri Rabbi Isini Hakhin Nuf, Isini Jinnah Duba. Warren, ummanni keenya biyya alaa jirtan qilleensarraan hedduu gaddi isinit dhagayamee gaddasan karaa adda addaatiin ibsachaa turtan walillee geeysanii salaatul gaa'ib salaatuudhaan magaalan gariin sadaqallee baasanii sanbirallee dabranii qophii waan maqaa sheekhatiin godhamu hunda dura buunee qophaa'oodha je'anii haga darajaa san ga'utti deemtan hawaasa kiyya rifaatuu teessan san rabbiin barakaa bakka isinii haa buusu, barakaa sheekarraa isinii haa hambisu, isiniin ja'a waa hunda dura duuba. Duuti silaa hawwanii duuti sheekaa sun tanuma hawwan ture duuba. Sahaabiin tokko nabiin gaaf tokko sallallahu alayhi wa sallam janaazaa tokkorra nuun salaatee du'aayii takka godhee je du'aayii bareedduu godhee hagan an hawwu takkatti osoo janaazaan kun ana tahe namni amma du'e ka du'aayii godhanii kun odoo ana tahe je'ee hangan an hawwu takkatti nabiin nama saniif du'aayii godhee je sahaabiin sun
Hawaasni keenya bifa isin agartan saniin takkaa dirreen Itoophiyaa jedhamtu takkaa waan akkasiin argin walgayii akkasii takkumaa jiru irratti tan argin geggeessaa sheekha keenyatiif magaalaan baha keessaa'uu baha Oromiyaa wanni jedhan namni osoo duniyaa Oromiyaa keessaa bakka takkatti hin hafin jechuun ni mala. Namuu janaazaa san dhaqqabatee geggeessuudhaaf tattaaffii adda addaa taasisan. Hawaasni keenya bakka jirurraa hargee bahaa fi dhihaa walitti caphee dhiiraa fi dubartiin xiqqaa guddaan akka isin wajji agartan sani. Tattaaffii karaa adda addaatiin qaama hawaasaa qofa osoo hin ta'in bulchiinsa naannoo Harariitii fi bulchiinsa godina Harargee Bahaatii fi bulchiinsa subhaanallaa Dirree Dhawaatii wanni kun walitti qindaawee dhangaggoorraa ilaa Hararitti karaa kanarra wanni takka hin sossootu manni tokkos banaa miti ilaa istuudiyooma Hararitti jechuudha. Agartanii turtanii kun waan irra deebi'u barbaachisuumi. Rabbi sheekha keenyaa rahmata haa godhu isinilleen rabbiin hunda keessaniif sabrii isin haa kennu. Hawaasa keenya waanuma lamaan takkaan gurra isin buusuu barbaada. Waan garreen dhagayin waan dhugaa rabbi yoo taate dhageettittillee tolle waan argattillee tolle yeroo kanatti yoo lafaa kaanee waa jenne namumaa ijoollee ufii ilmaan ufii wajji wal afaan dhaabbate taana jennee irraa rakkanne. Namoonni ijoolleen teenya muraasni ijoollee hundaami ijoolleen teenya muraasni biyyuma teenya taadda qooduun taane tana xarafa xarafa qabatanii kuta kutaa nam adda adda fuudhanii wanni dhiyoo tana feesbuuka kanarratti deemaa ture waan bareedaa dhaamiti. Ilmaan kiyya yaa ilmaan kiyya wayin isinii dhaama duma. Waan hedduu akka nama tokko qalbii na cabse irraa jiru. Hawaasni lamaan isin wal dorgomsiiftan san ha tokko ol fuutanii tokko qaqqabuu feetan san ha nama garii faana maqallee dha'uun fedhuan yoo dhugaa rabbii feetan akka isin jettan sanitti iyyuu uun fedhuan nin qaanfadhallee dha. Wallaahi seenaan sun narraa galmaa ullee hin fedhu duuba. Maqaan dha'u waan isin dho'itan san ammoo hawaasni lamaan isin bifasaniin dhiheessitan sun anaatu isinirra beeka akka gaariitti hawaasa kana lachuu duuba. Hedduu dogoggortanii fagaattanii ammoo gara boodaa kan hoggan laalu deebi'aa jirtanillee deebi'aa ijoollee teenya duuba. Deebi'aa duuba. Waan hin taane wal dorgomsiisaa jirtan, waan hin taane irratti wal falmaa jirtan, waan wal dorgomsiisuun taane ija bitaa ija mirgaa, ija bitaa ija mirgaa. Tam keessaa filattamee ati ija bitaa ija mirgaa. Iji bitaa fi filannoo qabdi iji. Hawaasa san wal moggaa qabdanii waa haasawaa turtan. Haasawaa turtan jettanillee waan feetanillee duuba. Rabbi isinii haa araaramu yaa ijoollee tiyya. Rabbi isinillee haa guddisu. Odoo baalan baasin qoreen baasin yaa ijoollee tiyya. Dura baala baasa namni mukni dura baala baasa. Odoo baalan baasin qoreen baasina. Odoo baalan baasin firii dhaluudhaaf yaa ijoollee tiyya. Wanni taphatanii hedduu jira. Achi deema araaree keessa akkuma dur taphattan sanitti. Waanuma dur itti taphattan saniin taphadhaa. Wanni amma taphatu ittiin kaatan kun nama ibiddaan taphatu inni kun bareedaami. Kana bira dabraa isiniin jiru barbaada. Madaa san isinitti tuqullee fedhuan ani na ijoolleedhaa miti. Madallee irra deebi'ee abaluu akkana jee abaluu sanillee nan dhaqu. Ijoolleen tun hundi ijoollee tiyya. Ilmaan kiyya. Yaa ilmaan kiyya karaa malee deemtanii dhaabbaa isiniin jaatu. Odoo nama jirurrallee haasoytanii wayyaa. Nama du'ee fuula rabbii jirurraa haasoytan. Nama seenaa qabu hawaasa kanaaf. Nama hawaasa kanaaf taarika qabu.
nama dhumee fuula rabbii jiru hasilaa rahmata rabbi isaanii haa godhu jennu nuti ajandaa godhannee ani akka nama tokkotti wallaahi qalbiin na caba akka nama hawaasa kana jaalatu tokkotti akka nama hawaasa kana wajji jiraatu tokkotti akka nama hawaasa kanarraa dhalatetti deemee deemee waan akkana arguudhaaf abboota silaa faarfamuu qabu ka fuula rabbii jiru nuti immoo tapha godhanne irraa deebi'a waan san. Nabiin keenya akki jee sallallahu alayhi wasallam laa tasubbu lamwaata fainnahum qad afdow ilaa maa qaddamuu. Hadiisuma tokkicha kan isinii himadu nama du'een arrabsinaa, nama du'een komatinaa. Namni du'e kun duruu waan dalagatitti dabree fuula rabbii isaa deeme waa takka ajandarran jiru hin komatinaa, hin arrabsinaa. Laa tasubbuu jibar hin arrabsinaa, hin komatinaa, hin anaannatinaa. Dhiisa tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtu. Ummanni kun fuula rabbii deeme khayrii isaan dalagatanii fi dalagaa isaaniitii fi rabbii isaaniiti. Wanni nuti isaanii godhuu dandeenyu yoo jiraatte yaa rabbi jalasanii araarami, yaa rabbi rahmata godhiif jechuudha. Namoota hawaasa kanaaf tattaaffii taasise hedduu qabna. Muslima qofaami habirollee jira tuulaadha. Komiin teenya immoo as deebitee eenyurratti akka taate laalaa duuba. Abboonni keenya haqabrii jirulleen kabajaa nu biraa dhabe duuba. Ani wallaahi akka nama tokkotti nadhagayama duuba. Laa tasubbu lamwaata fatu'zu lahyaa'a. Hadiisuma kana qofanaa dhaggeeffadha. Natti illee hin mufatinaa duuba. Wanne hanga dhiyoo tanaa usee isin laaluuf dhiiroo anumaawu warra du'e sanii wajji wayii arrabsanii jechuu sodaan. Ilmuma teenyallee sodaannee beeku wallaahi. Darajaa abbaan ilmoo itti sodaatu gubbaa geenye wallaahi. Nu sodaachiftan. Namoota muraasan hin beekan. Namoonni sodaachise kun nama muraasatu. Hawaasaami. Hawaasni keenya tokkollee waan kanarraan gaafatamu. Nama du'een arrabsinaa hajiru azaagootanii nuun jee nabii sallallahu alayhi wa sallam. Nama du'een arrabsinaa hajiru cinqamaa jee. Fira qaba namni, aalii qaba, gosa qaba, ummata qaba, lammii qaba namni. Hoggaa ati nama isaa du'aa maqaa dhoytu lammiin tun maaltu itti dhagayama lammii? Oromoo guutuu akkam godhaa jirtan? Akkam godhaa jirtan Oromoo guutuu? Gizeen da'awaa godhu waa jecha kanatti illee fayyadadhu ani. Haa ta'u ummanni nuti amma irratti yakka dalagaa jiru. Qalbii isaanii cabsaa jirru ummata kana Oromoo qalbii cabsaa jirra. Hadiisaa tokkicha kanaan isinii xumura. Nama du'een arrabsinaa hajiruutu azaataa jee nabii sallallahu alayhi wa sallam. Tana keessa deemee madaa dabarteen haadhu, jaarsi madaan haadhu. Tana asumatti bira dabraa hadaraa nama tokko tokko tattaaffii godhee waan kana sirreessuudhaaf tattaaffii godhe hunda. Isin argeetin jira jazaa rabbi isin yaa kafalu. Waan kana araarsuuf dhaamsuudhaaf ibidda kana ibidda fokkataa kana dhaamsuuf warri tattaaffii gootan hundi keessan galata rabbi biraa qabdan jazaa isin yaa kafalu. Waan isin quban qabne seenaa duuba. Dhugaadha abbaan gariin isin quban qabu haati teessa waa isin quban qabdu animmoo isin hin quban qaba duuba. Waan gaarii yoon arge ni gammadaa waan hamtuu yoo arge immoo abboota sanirraa bakka bu'ee nama qalbiinsaa cabxurraa jiruu. Nulleen cabsinaa, qalbillee nuun cabsinaa. Hawaasni keenya boolla takka keessa wajji jira. Qooduma tokko wajji qaba. Wanni tokko itti faarfamee tokko itti arrabsamu. Wanni takka, wanni sababaa waan kanaaf ta'u takkallee nuun jirtu. Dabartanii waan boru tolchuun nama dhibu yaa jara keenya. Waan umrii amataa har'aan meeqallee. Wanni kun bakka isinirraa waraabdan kana gubbaa taa'u. Boodallee nama sheenisu arrabni qarree dhaqeen deebi'u miilli yoo hallayyaa qarree seene ni deebi'a arrabni qarree dhaqeen deebi'u. Ummanni keenya hoggaaju waan dabrisan wal'aanuu hin dandeessu jechuudha. Hayyoonni akki ja'an hayyoonni madaan rasaasaanii fayyiti madaan arrabaa hin fayyitu jedhan.
madan goraden si doit ni fayit godan isa qofa sitti afa madan arraba mo fayitu jandu abbo ta kenya madisine haado won kenya madisine mufachifne khanafu wansa wan baredan sehina qalbi te sanjalan demina onne jollum majalan demina onne darga gum majalan demina ya boyo dugu rabbi taate akka ummatatti nutisini wakalanne me dugu mana dugu mata na hubadu nutisini wakalanne ya abba nama tokko nu farsa tokko khufisa jenne isini wakalanne ya jollete nya ya ilman kiya wakilina akasi isini fin kennine jolle wan gari yo hojjetan ma sha Allah isini ragam mannatu kanafu wan kana nu sirreisa dabbadda ilman kiya dabbad kharan emma dabbata diyemtan sunille mbaredada akasuma ittinafufa bira dabra wan kana irram fadda wan bade san debia tolcha wan arabsan san farun tolcha namota maqasani balale fannisan dagaya namota fula rabbi jiru sura isani fune gumdesan wallahi afani lenju unsodada wa midiya rabbe gowataye wa midi rabbe le wa doisun cinqamu je chufi male hadara torban asdemu khun akaso sal midiyat torban asdemu khun torban istighfara waradu ikha arab sinisan arara marabbi khadanu fa tawu torban ku gutu nawazna kanyi bak يا ربي جرسني رحمته بودي وني ختمنوس وني حاسوينوس يا ربي ورخين يسان خمقاساني توين إسان خبيرو اللي ورسي يا ربي رحمتن وقوديف جنة كفارا خفلوك أمندو كفارا خراخنا ناقفل أرارما حقدنو تربان أزدي مخون تربان أرارما ورمقاساني توين إسان دكيك آتنا را كمس التاجر جيرمنو أرارما حقدنو بك أرباسن فارو هابوفنو بك أبارساسن إيبا هابوفنو بك بلالفنناسن سمننا هابوفنو بك جبناسن جالالا هابوفنو جالالا نرى حقا قولة جرسون فول ربي جرى والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ورموا من توتة يوال بودن أف والرئيسان درى دبريف أرار مخلطن يجي ربي سبحانه وتعالى والرسان هاتانو يجي خنا اسمت الرابها تربان اسديمو تربان ارارما ابوتا خينيا خديوتنا مكان ساني خيسون تربان اسديمو تربان اسانيف ارارما خدنو اكتهو اسن دغي سو بربادت تبرو سدفان تاما ارنو اي قلت اي مسكينه والله اي مسكينه والله اكي جان حواسني خينيا وان غراجرو ارمني هتاجان kajello da ragifat qur'ani akiju umbanne khe yakiju wangara khaysa sijiru arabni hatajan jarsi wangara khaysa jiru kufajan qur'ani kiju qad badatil baghda'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbaru ja jibanni araba sanirra mulatajiraja جارسي وان غرا خيس جرو قفا اجان مسكينه والله اي والله نواجا يسلي به كده غري انا ادو نين اجايبا وملي اكا اراركتني ميرا خيس لين سيني نادو نوتي اكا امه اسلامت وان كيني بينا وان نولالتش سوني بينا بكرا ورا بنو بينا بكرا دوينو بينا akkatti jiraannu beyna nama wajji jiraannu beyna waa takkaillee kun qaraatittiin haajamnu du'a dhalannee itti guddanne du'a nuti nuufi araba amantiitu walin nu fide malee arabaa wajji addatti akka ummata islaamatti wan nuti qabnu hin jiru du'a amantiin ammoo arabas faranjis ajamis duniyaa tana guutuu نمني لا إله إلا الله محمد رسول الله جي هندي أبليان كينيا إنما المؤمنون إخوة بكفة لهاجرات ربيت القرآن كنجات المسلم أخو المسلم جنبين كينيا صلى الله عليه وسلم هوازن خيخنا بريك جبه غدو
namoonni keenya hoggaa maqaa arabaa baafannu. Maqaa arabaa haa jennu, Umar akkoon qabu. Ammoo maqaa arabaa qofaami. Nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam Abdullahi baafadhaa, Abdurrahmaan baafadhaa. Irra caalan maqoota kana nuun jee nabiin ahabbul asmaa'i ilallah. Maqaan gama rabbitti jaalatamu maqaa kana nuun jee amantillee wajji wal qabataadhaa beer. Maqaa hoggaa baafannu kanarra dhaabbanneet maqaa baafanna. Qaceelfama nabii keenyaa sanirra dhaabbanneet maqaa baafna sallallahu alayhi wa sallam. Khabiru ammoo duniyaa tana yoo laalte hayyoota duniyaa gubbaa jiru namni maqaa hayyoota sanii ilmaan fi baafatatu. Hayyoota duniyaa irratti beekamaa ta'e tokko yoo waa'u beekumsaan, yoo waa'u qabeenyaan, yoo waa'u wama fedheenuu haa ta'u nama waan tokkoon hawaasa irratti beekamee namni maqaasaa baafata baay'inaan duuba. Gaafa Ameerikaan Saddaam dha'uu deemu namni keenya biyya tana jiru hundi deeggarsa Saddaam waan qabuuf ijoolleen gaafa san dhalatte hundi maqaan Saddaami duuba. Miskiina wallaahi. Ijoolleen gaafa jirjiirama. Dargiin kufee jirjiiramni biyya tana keessa dhufee ijoolleen teenyata islaamaata gaafa san dhalatte hunda isaanii maqaan isaanii dhugaasaa fi warra gaafa sanii wanni qabu aangorraa maqaan isaanii mul'atu badhaasas ta'ee dhugaasaas ta'ee maqaa kana ture hundi ijoolleen gaafa san dhalatte jechuudha. Waa yeroo takka keessa argame akkasirra dhaabbatee hawaasni maqaa baasa duniyaa guutuu tukkase. Nuti maqaa nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad Ahmad kajuu hogga baaf tasammoo bi ismii nuun jee nabii sallallahu alayhi wa sallam maqaa kiyya baafadhaa nuun jee. Maqaan duniyaa tanarraa namni itti yaamame irra guddaan maqaa nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abbaan fedhe jaalatus abbaan fedhe jibbustu. Maqaa sahaabaa yoggaa baafnu jaalala sahaabaa saniitiif. Maqaa Aayishaa fi Khadiijaa gaafatti namtichi balaaleffate. Waltutti kun gaarii mii beekii baabaa keenya. Beekaa irra kunni malee seenan hiyyeessan qabduu namtichi jeesuun dubbii jabduu beekii baabaa keenya. Waa qoqqotuun feenu namni guddaan madaan haadhu. Namni nama ofiin madeessu. Namni gowwaan hin jiru duniyaa tanarra nuti gowwaami. Laakiin waan darree hunda ol fuunee maqaa ittiin goonu jenneetu isnee deemna. Maqaa kana yoggaa baafannu nuti araba leellisuufii miti, araba deeggaruufillee miti. Maqaan kun amantii wajji wal qabatee uummata keenyatti waan dhufeef akkuma uummata biyya biroo tokko lakkaa'uun barbaachisu kunni beektanii. Maqaan amantiidhaa nama hunda maqaa amantii kanaa dhaale nu qofaa miti. Namni amane hundi wama amaneetti waa amanu maqaan amantii sun isa wajjin maqaan warra amantii san qabatee isaanitti dhufeetii fi maqaan akkanaa isaan keessaa calaqqisan nutis akkas. Ammoo kana qofalleemi daliilli ragaan nabii sallallahu alayhi wa sallam irra caalan maqaadhaa Abdurrahmaan Abdallaa nu barsiisee fi maqaa kiyya baafadhaa nuun jee nabii sallallahu alayhi wa sallam kunilleen akkuma jirutti tahee jechuudha. Kana ar'allee borullee hin dhiifnu nu maqaa kana baafanna. Namni maqaa kun isaan tahin dhumaatii rakkoon hin jirutu. Ammoo maqaa kana akkanuma wajjiin nuti qaceelloo dhaggeeffadhaa akkanuma wajjiin maqaa hawaasni keenya dur baafatu galgaloo fi guyyee fi waariyoo fi bultumii fi roobaa fi. Maqaalee kana hin balaaleffannee beeknuti akka nama amantii tokkotti. Ajalloo dhaggeeffadhaa. Hin balaaleffanne nuti. Maaliif maqaan maqaadha jechuutti beekna. Waan balaaleffatanillee hin qabu. Namoonni tokko tokko nu keessaa ilaalcha akkasii haa qabullee ni sirreessine. Maqaan humaan qabuu jenneen dhufa. Ammamoo yoggaa namni nama tuttuqu. Abbuma fedhillee haa ta'u hoggaa namni nama tuttuqu waan biroon nama keessa fidatu. Namni amma ayyaana isaatiif wal gahan sun achirratti haasawame hoon nama hawaasa keenya keessa ture umrii isaa haga tokko.
galamso khaturi manguddo tenya shekani fi manguddo biyetenya wajjin obboleyyan te khajirati jechun isarrawunu ninjamne nama ayyana sadu fi ozontein in isarrawunu ninjamne do irra nami nama san kabaju irra imi mambo che manguddo tenya gafa documentary takadalagan manguddo charchar galamso fi imi mambo che oge sama qadawan dubbatu da dabde boche tadasa biru gafa makadawan yo jala lalle taate namni nurra jala tulle ni jira natin fakkatu ta akaja khanafu wanni namatu qutak ummata bal'a khan islama bal'a oromiya khaysaju islama bal'a khan qalbi sa qabsuf tattafi godun kharantay kharamaletay dogogorantay bekantay bareda miti yijennanu ti arrafanu magayin hasawa bareda miti sirrawu qaba namni arrabasa yeggechu qaba akana jennadu maqa araba bafachu daf takka biyeten yaf qabsawranun dorkini maqa araba bafachu islamumma qabachun islama tahun hawasa khenyaf qabsawu wa takkanun dorkine nama jiru honda ol nama wahimatu honda ol falmudan de nya khanaduba ugajirtu tutanallebe nama maqa muhammad abdul karim abdul karim abdul karim she bakri sapalo شيخ بكري شيخ ابو بكر مكا عربا بلا دبري شيخ ابو بكري بلا دبري شيخ محمد الرشاد مونغودو تبالي توك توك لكاي هندساني مونغودو تجيما اي مسكينه والله جرخون مكا اسلاما قباچون امه ساتف قبساو مي ابوما في السينات انا خيست نما مكا مسلما ابو خناتو ارا hawasumma ummata khanatif qabso ummata khanatif irra abba damo enyu khajan wal dorgumsi sulen fenu nuti yodu ga fetan kanalle wal dorgumsi su fenu boda amas yayi biro khaye zentan wal dorgumsi su fen ammo namu gahe qaba qoda qaba wani namni be khu qabu maqa araba san qabatun biyetenya jirachuranu sakhalle hawasa khenya jirachuranu sakhalle hawasa khenya im hawasa khenya imuranu sakhalle hawasa khenya falmuranun sakhalle khana nama waji wali falmun fenu akana be khu qaba namni be ne yojirat namni odo be khu walilla ku yojirat isu qaba wana kanadu khuni akana tilala mu qaba wasutukun hi kan qabu faidallen qabu faidallen qabu arraba u fi egun bareda wa hunda fugari hasuni gafa tokko waagari be khadir irraw ko sadde khille dagatti oride jan dagado yina jette khille dagatti oride jan orbe kay jogga du bi karara waite do gafa durasan gaf tokko qissa khani sini ma gafa gullalle san yonin ha sawalle do gogore gafa namni kay nyamir kane dudu gafa gullalle san jarsi tokko mi qata obbotullu jani obbotullu jam maka obbotullu khana itwabasani sheikh hanabni khon abdu nur janini sheikh abdu nur namuni be khajar sahana yar sabe kama jarjari sheikh alli ambasdu gafasan gullalle dake mirkana jaba jira namni addarasha gute saganta wahi jira obbotullun harkabase kisa hana gelo dadage fat obbotullun harkabase obbotullu no gar ka base bo me jar sarar ge khana khinna janin jar sarar ge khana khinna o ga jam maiki jar sa obbotullu khana af kennan daga ya jin yero sun ga yero mir kanati di famalle na goda isi warinu naminu chaps isin kana je warato kotti kubalate isin tunu chaps je mega kami isin chaps ne janin نوتي اكا امه اسلامت
haatiqqaatu nama nuu olitti fakkaanneet maqaa arabaa ismaa'iil muhammad ahmad maqaa yahudallee ishaaq yaaquub baafanneeje nama nuu olitti fakkaanneeje isin ammoo kawarra oollaa keenyaa kana kawarra kana fakkaatetu maqaa nu cabse maqaa isaanii baafateeje aboo jaarsi harargee dhuga jeejanii addaraashni galmi sun guutuun harka dhawe hobbotulluudhaaf ergaa makbaayisi isinii galeedhaan fakkaata jaarsi hangana irra dubbii keessan deddeemu ani amma wahillee ow'isaa jechuu hiyyaame waan kanallee ajandaa godhadhaa ow'isaa jechuu hiyyaame ummannummaan keenya kan islaamaa akkan dogoggorree dhugaa jirtu gurra isin buusuu barbaade malee waan kan ajandaa godhattanii akka ofillee girgireessitanillee jechuu hiyyaa miti andu ani waanuma waa garii ani irraa hin uf qusadhe akka na laallattanii dogoggorreefin waan silaa akka gaarii jiru qabu arraa oliin kaayadhe xiqqishoon jee haan oliin kaayadhe wanni hundi akkaataa qabdi guyyaa qabdi. Kanaafuu akkuma nuti nama kabajnutti namni nu kabajuu qaba. Akkuma nuti ulfina namaa kennutti namni ulfina nuu kennuu qaba. Akkuma nuti arraba keenya namarraa eeggannutti namni arraba ofii nurraa eeggatu qaba. Kan kuni yogga kana wajji jireenyi bareedu. Mucaa tokko Suudiitti iqaamaa fidi jedhanii qabde boolisni Suudii qabee jedhan. Iqaamaan kijibduu jedhan iqaamaa namaa takkaan deemaa. Iqaamaa namaa tana gama duubaatiin akkana boolisa dura qabee gama gartee footoo suuraa qabu kana ofitti as qabee gama duubaa boolisa dura qabee iqaamaa. Yennaan boolisni aboo qalli biliqaamaa as gara galchi fuula iqaamaa tanaa jeen gara footoon jirtuufi kana natti as deebisi jechuudha. Yaaboo dhageeyyaa shurxaa jee yoo sii taate akkanatti yoon kanaan ofiifuu duyda tokko na dhukkubaa biyya tiyyatti hin galuu fedhaa akka feetee jeen yoo sii taate akkanatti ilaali. Namni nuti isaa taanu nuti Muhammad nuti Ahmad nuti Aliyyi nuti Yusuf nuti yoo feenillee magarsaadha. Suura ijoollee akkasii magartuu fi daraartuu namni nurra qabu hin jiru. Nuti akkanatti yoo taaneef akkanatti nuti maqaa kana qabu jechuudha. Yoo taaneef nama hundaa yoo taane nuti maqaa kana qabu jechuudha. Maqaa kana ofirraa mulqaa akkasitti nu tahaa jechuuf kunillee jabaata. Kanaafuu hawaasa kiyya hin dogoggorinaa hin jeeqaminillee nuti akkana ilaalchi keenya ani akka tokkotti waan hin labsuu fedhu qabaarra seenaaf hin labsa humna qabaadheetiimi amiin ibrooti ani humna qabaadheetiimi ammoo seenaaf hin jaa. Ilmoon guyyaa har'arraa haatee dhalatte amata har'a booda maqaa nuti jaalannu san malee akka hin baafne asirraa labsa godhuu barbaada. Humna tiyyatti seenaa fi waan birootiif himu. Seenaaf ilmoon edana dhalatte maqaa nuti jaalannu san baafamuu qabdi. Ilmoon torbaan kana keessa dhalatte maqaa san baafamuu qabdi. Aljawaabu maatara. Laa maa tasmaa deebisaan haasawa osoo hin ta'in hujii ta'uu qaba. Hundi ijoolleen keenya nama ashaadu an laa ilaaha illallah wa ashaadu anna muhammadan rasuulullah ji'u ijoolleen isaa ta dhalattu maqaa nuti jaalannu san baafatuu qabna. Maqaa dhalannee irra guddanne san baafanna. Ni labsee beeku. Humna tanaan labsutti jiraa beeku. Ayyaamiin biroo ayyuskiina wallaa. Ayi miskiina miini biroo humna talaa ni labsee beeku ni labsee humna talaa dhu. Kanaafuu inshaallah har'a akkanumatti hokkofla haasawaa har'a ballee hammaachuun fedhu narrallee fakkaatu akka nama deebisaa namaa godhee tokkollee fakkaachuun barbaadu. Guyyoo wahumarra dhaabbannee namuma deebisaa qofa kennu akka taanullee fedhu nama hujii akka taanuun fedha. Guyyoo wama jaame takka qofa ol fuunee akka
sanumarratti wal nyaataa oollulleen fedhu akkasillee akka taatan hin fedhu isinillee du'u. Ammoo dubbannaan bubbee taane, cal'ifnaan buqqee taane jedhu. Biyyi Oromiyaa maqaan keenya keessatti heddummaachuun yoo isin taane taate adiga akkuma ijoolleen beeku. Akkuma ijoolleen beeku. Namni tokko nu keessaa ani saba kiyyaatu amantii tiyyaa olii. Ani anaaf sabummaa tiyyaatu amantii olii. Nam tokko nu keessaa ju'uu ni danda'a. Nuti immoo amantii teenyaatu sabummaa fi waa hundarraa'u nuuf olitu. Maaliif ni beektaa? Amantii tana qabatuun saba kiyya qabatuun hin dhoorkine amantiin tun. Amantii tana qabatuuf saba kiyyaaf qabsaa'uun hin dhoorkine. Amantii tana qabatuuf saba kiyyaaf dhimmuun hin dhoorkine. Amantii tana qabatuuf saba kiyya jalatuun hin dhoorkine. Eega akkas taate isiinuu sabuma kiyya dhiigaa fi lafeennu makamte nuti. Nuti baruuf hin goggoonuu bara. Ittiin jeekarree, ittiin darasne, ittiin haramne, ittiin hakaafne, dhagaa ittiin daayinee bara. Dubartiin keenya dhagaan itti daayite islaamummaa. Nuufi isiin adda ba'uu hin dandeenyu. Aslumaa Oromiyaa yoo nu qeebalte akkatti nu qeebalti. Takkaa Oromiyaa nu hin dinne nuti. Namni Oromiyaan harka dhooyituuf yoo jiraate nuyitu. Miskiina wallaahi. Kanaafuu hedduu fillee cinqinaa waan kana ajandaa godhattanillee ofiin hin wareersinaa. Tun dubbiin haganumaa jawaabni haasaa afaanii osoo hin ta'in deebisaadha. Aduu har'aa tana booda. Ijoollee teenya maqaa dur abboonni keenya nuu baasu san maqaa san baafna. Maqaa san baafna. Muutuu biqilchikum. Namni kun isaan taane haa ta'uufii jenna, haasii ta'uu jenna nuti ni kadhanna. Dhiise haasii ta'uu. Maquma kiyya kana wajjin ajaaladhu. Amantuma tiyya tana wajjin ajaaladhu. Amantuma tiyya tana wajjin akabajii. Maquma kiyya kana wajjin akabajii. Dawaan sii qabaa. Nuti qaama tokko, ummata tokko. Waa waloo qabnaa, ootaa dhaloota qabnaa, mormiin qabnu nuutu falma bakka kana nama hundarra ootaa dhaloota lammummaa, sabummaa nuutu falma, nuutu beekaa'u barga jeelloo duumessiin taatee wal dhidhiibuun nuun fayyadu nuti. Wal dhidhiibuun nuun fayyadu. Harka tokko taanee yaada waliin nuufi duratti hojii jiraachuu. Amantiin ta'abbaati namuu amantii isaa jabeeffatu nuu jecha amantii ofirralee nam tokko akka dhoommoqulleen feenu namuu amantii isaa jabeeffatu waan waliin nu fidu tokkummaa hawaasummaa obbolummaa biyyummaa gosummaa lammummaa ootaa dhaloota kuni shari'aan teenyalleen hin mormitu abbaan isillee nuyi waan sandu. Oromummaan bar caayaa keenya jala jiraattee bar isin hin gallee bar isin. Sheekkan islaamaa afaan oromoo eessatti baqatee eessa jala jiraata. Nuti bar ittiin katabnee qubee araba goone qubee biroo katabuu waan sodaannu qubee araba goone manzuumaa ittiin katabne takraara ittiin katabne kitaaba ittiin katabne kitaabarratti katabne afaan san dhagaa caphaa nyaachuu hajuu waliigala qubeesaa dhagaa caphaa nyaachuu. Dha'aa fi ga'aa fi nya'aa fi cha'a dhagaa caphaa nyaachuu gaccabii nyaadhachoo jennee waan nam tokko hin beekne. Miskiina wallaahi. Hoola keenya jalatti bahee bara. Hawaasummaa eenyutu eegee asiin eegaa hawaasummaa? Warra san baqannee xarafa siinee hawaasummaa ummataa eenee tanbi'atti qaraanee tafakkuritti qaraanee salawaatatti qaraanee kana moo kalaame? Atoorara jennee, atheerara jennee, atoorarree, atheerarree. Ni beektaa maqaa kana hiikaa isaa atooraruu, atooraruu jechuun bara atoo waan jiru warra atoo juusan biyyarraa raruu jechuun gaafa sanaa warra uummata cinqisan. Atheeraruun ammoo atheeraruu jechuudha. Aggaa afaan wallaallee humna dhabne atheerarree, atheerarree duuba. Miskiina wallaahi. Atoorarree atseerarree duuba
nuti sila nama galatoon fomu male wa nama makasa tokani miti do khoni an tana fal ma je chuhi yalle mi dugu majirtu tana je chuhi nakna je male khanafu je cha tokko tokko muchu cha arraballe tawunni mala wa nama afani bay tawulleni mala ammo sani alalle tawunni mala khana agenda godanne fulle cinko mun barba chisu ammo wannu huwan arra asirra de majiru wante akka nama amantin tun isa laalchiftutti akka nama muslimaa tokkotti amiin ibroo tahe waan kana hangana tuquu barbaade hawaasa kiyya akkam jirtan nagayaa fayyaadha jiruunyi teessan akkami nageenyi keessan akkami maali jirtan namoota hedduu wajjigaa tisuma garraanaan jeani ani naman argu nuti bar sheekha yaada keen qabnu nuti sumooji jirra suma agarraa jean maal jechuudha dubbiin kun duuba laalanii isan arganii inni laalee nama argaa jechuu san immoo ani ree nama yaadaatiin jira nama argaa hin jiru ati ban nuti yaada keen qabnu naan jea namni dhufe hundi dubbuma ajaa'ibaati gaayi laalanii isan arganii inni laalee nama argaa akka jaansanii fakkaatullee nama lagaayi kami jirtan isin waa jirtu baganaa jiraatan hedduun jiruu teessaniirraa gammadaa. Hedduu na gammachiiftan diin keessanitti harka maradha hawaasni kiyya qabiyya adda addaa jirtan taan mee guyyaa biroo walit deebinaa wanni isin dhiyootan ummata keenyaaf taatan oduma sagantaa qabannee xiqqoo waan nu harkaa qabnus xumurree waan nu bira jirus fin'ee gatteenyee isinitti haasoyna jennee baay'ilama qabnaa. Wanni dhiyootan ummata keenyaaf taatan wanni dhiyootan irraa hirmaattan waan seenaan katabdee fi xuumi tokko tokkoon biyya teeysaniin maqaa keeysaniin waldaya waan san gargaariin afooshaa saniin guyyaa tokko garee teenya saniin walit deebinee waliin haasoynaa hedduu isinirraa gammannee hedduu nu gammachiiftan akka nama tokkotti duraanillee isinirraa gammadumaanii daranuu gammachuun idaadhaa ijoollee tiyya hedduun isin argaa tolaa jirtan hedduu toltanilleedha. Warri sosaal miidiyaa kanarra jiru ijoollee nama jajjabaan argaanii hedduun isinirraa gammada. Nama namni komataa ture namni akkanumatti shakkaa ture rakkoon dhuftu hundi waan hubarsiifte waan dhiyootan irreechatti haasawaa turtan waan sheekkotiin silaa godhuu qabdu ilmaan keenya bahanii dhugaa jirtu lafa kaayanii namni eegin faan akkana jeejeen eegin aboowwan nuti amantiidha wanni amantii kanan ta'in nu laalchisu. Nuti ummata islaamati je'ee namni ijoolleen tiyya yoggaa waa hunda akkana bayyanootan haasoitu nin gammadeetu hedduun gammade hin dubbannee beeka gaafa sanan ani kaayidaa hogga balaa waa bu'anii lafa jiran nama guyyuma janaazaa awwaalan janaazaa irratti namaa lolu nama taaziyaa sharaa jalatti warra taaziyaatiin lolu akkas ta'uun fedhu beeka amala kiyya lafuma jala waa haasawaan obaa tolte abbaan caayaa taa'aa jedhanii waan akka gaaritti isin haasoittan san amma maqaa keessan asirra kaasuun barbaadu. Namni silaa namni maal deeggara maarroo deeggara jeesin akkanuma shakkaa ture ejjennoo ofillee lafa kaayee dhugaa jirtu muree lafa kaayee dhugaan teessan tanaa jabduu beeku ta sheekkotii tan namni qiilatti barbaada koo sheetichi kan fafedhasa sheetichi kun inuma abazza eekam kan fafedha sheetichi kun xaaxxaat jechuu jira akkam ja'aniin teenya tana teessan tana namni durallee dhaabbatu hin jiru dhagaa gaaraa ka'ee namni dura dhaabbatu danda'u hin jiru aggan badeetiin koflee qeensa ficcabsee fayyaadai. Je'e firra fayyaadayiin eeyibbaa fayyaadhabiin abaarsaa imaama xurree goote akka goollicha jaarsaa fayyaadayi je'eetiin akkasitti fayyaadayi je'e beeke'an hedduu isinirraa gammade gizee garii darasoota xixiqqaa kiyya tokko haa asirraa lallabu namni itti xiyyeeffatee lolaanii ture arra dubbiin darasicha san bira dabartee muslimni dargaggeessi muslimaa warri. Dhugatti haasawu sosaal miidiyaa kanarraa artistoota maal jedhaniin aktivistii fi artistillee jii yoo feete itti dabalii ijoollee muslimaa ejjennoo ofii lafa keessee waan nu laalchi irratti wajji dhaabbanna ammoo kun amantiidha amantiin tiyya bakka tana dhaqu naaf hin hayyamtu waan qiilatti barbaadanii qalama dibanii qalama adii dibanii yoo'u keelloo dibanii yoo'u godhuu barbaachisuu miti. Ani amantiin tiyyanaan ajajjuu je'ee dargaggeessi keenya muree dubbii muree lafa kaayee jala sararee qayyimas marjeetu.
taayitu ballaalee isinirraa gammadaa jira. Ni useen hin usne amata guutuun haasawaa ture ani durirraa achi deemaa ilaalaa of duubachi dheeradha. Laakiin guyyaa wanni sun dhaabbattee magaalaa san gubbaa namni jiru isinitti sharrakee isinii wajji lallabuuf dubbii isin fixan irran deebu jeetiin akkasidhiise isin hordofeen ture hedduu isinirraa gammade. Yaa'ii takka malee odoon waciin odoon gooyiin dhugaa jirtu lafa keenyee dhugaa natta galle. Dhugaa dalaydan isinillee. Yazaa rabbi isin yaa'u ijoolleeti. Ani isinirraa gammadaadha. Namni isin hin beeyne haa isinirraa muufatu jiraachuun ni mala. Ani immoo dogoggora tokko tokko jechallee isin hin darbu. Waan tokko tokko haa argame jechallee hir'ina tokko tokko haa jirullee maali ani hir'ina isin qabdan sanii oliin ofiifuu qaba. Saniifuu wal harcaasaa deemutti illee amanu wal gorfachaa deemutti amana wal sirreeffachaa deemutti amana namni miseensa shahaadaa ta'e namni shahaadaan kaadiin namni shahaadaan mormiin lakkii an shahaaduma tanaa'uun fedhu diin kanallee hin fedhu rabbi nutti hin fedhini namni kanan ji'in hundi miseensa laa ilaaha illallah muhammadun rasuulullah miseensa keenya miseensa islaamati. Akkasitti ilaalla. Hanqina ni qaba, ni qaba'e. Dogoggora ni qaba, ni qaba'e. Dadhabbina ni qaba, ni qaba'e. Jallina ni qaba, ni qaba'e. Faasiqummaa ni qaba, ni qaba'e. Maasiyaa ni qaba, ni qaba'e. Akka nu wajjin miseensa keenya, miseensa biroo lallabanne. Miseensa keenya ni gorfanna, ni sirreeffanna, waan irratti walii galluu qabna. Lammiin tiyya aboo nafsiyyuma teenya nu godhe jetti malee hin fedhu diin kanan jettu hata binaasii himaatu. Aboo nafsiyyumaan nu injifate yaa sheekh lubbuma teenya jala gorre sheeyxanumaa akkana nu godhee jetti malee lammiinti amantii dura dhaabbattee lammiinti amantiin tuyxuu beeke waan hin beekun si himaa beeke biyya arabaa tana keessa balaa jirtu silaa beeyte baga wallaaltan afaan isaanii san illee nama diin mormee qur'aana mormee aayaata mormee hadiisa mormee itti katabee yoo fedhe itti walaleessee yoo fedhe. Kanumti biyya arabaa keessa jiru waan akkanaa hojjetu rabbiis illee dhageessisiin meeqaa jira lammiintii yommuu umritti akkanan jettu anumaa dogoggore anuma harkaa taate sheeyxanumaa akkana na godhe nafsiyyumaa akkana na godhe jetti malee lakkii diin kanaa haqaa miti namni jiru karaa malee dhiibinaa uummata kiyya kana karaa malee narraan dhiibinaa hadaraatu waan isaan hin dhiyyatin afaaniin baasinaatu. Namittiin maraataa haasawu ka ufiin haasawu jiru itti dhufte ilmoo qabattee deemte. Maraataa kana dhuftee xiqqoo ofirraa sodaatte. Akkanuma fuula keessa laaltee yaaboo akkuma haasoyta dhaguma kanaan mucaa kiyyanarraan dhawiin jetteen jedhu. Namtichi beekii bahara biroo jira dhagaa'u quban qabu. Akkuma haasoyta dhaguma kanaan mucaa kiyyanarraan dhawiin jennaan dhagaa lafumaa fuudhee mucarra buuse. Dhagaa'uun garree inni beeku. Jechuma isii kanaatu dammayse malee. Lammiiti yallee karaa malee narraan oofinaa nin gorfadhaa nin sirreeffadhaa nin barsiifadhaa nin qaceelfadhaa nin sirreeffadhaa maraachitanii na duraan fageessinaa akka xilaata ta'uun taasisinaa warri akka gaariitti jechi babbareedan irraa dhufee hayni irraa dubbatame hedduun nama isin laaffisaa turtanii ani immoo qajeelotni hordofaa ture. Dubbillee gaanil keessan babayee ani dhaamsuma bareedaa toliinan barbaada amrii takkaillee oowwisullee barbaadu narrallee fakkaatu namallee akka wal afaan dhaabbatuun fedhu wallaahi guyyaan qalbiin tiyyane cabdu guyyaa lammiin tiyya wal afaan dhaabbatirra hin jiru duuba guyyaan huccuu uffadhee gabba'uu sodaan ofirra qaanfachaa deemu guyyaa lammiin tiyya wal afaan dhaabbatedhu yoo dhugaa rabbii feetedhu. Nuti bar sabboonummaa garaa keessa gabboonyee bar isin ol baaftanii boochaddu. Nuti bishaan irra dhuyne isin ni lallabdan hanganuma garaagarummaan keenyaa beela. Nuutu isin irra sabboon afaa jettanii ofiin cinqinaa duuba. Kijibni gaarii mi'e. Sobinaa duuba. Nuti bishaan irra dhuyne. Haa teessuu garaa haa nyaattuu coraa jenne. Haa teessuu garaa haa nyaattuu coraa. Bishaan irra dhuyne. Gubbaarratti illee ol bo'uu dadhabne keessa boonye. Akkanumatti lallabullee yoo dadhabne ni hasaasne ni gungumne.
እኔ አሳስኔ ቤት ኒ ጉንጉም ነኝ እስኪና ወላ አሳስኔ ጉንጉም ነኝ ነው አዳኔ ጉንጉም ውያ እሲ ወል አብደኒ ረጉያ ነብረት ጀባንጀሩ አደራ እሲንቱ ወል አብይ ዋንጁ ደጎም ፈዶ ሐሳው ኸይሰን ከአፋል ለማተው ከገመገመዴ ደጎም ፈዶ بارك الله فيكم ربي سنها خبجو يسنها قدسو يسنها جراجسو ورى برخاك أبو المان برخاك أبو ربي سنها تاسسو جرو يسنها تولكو جرين يسنها تولكو دين يسنها تولكو دنيا يسنها تولكو آخرة يسنها تولكو تولينا يسنها فعلو ربي سبحانه وتعالى تولينا يسنها فعلو هاول أغينيو هاول لالن نديمنو ها قود اللي ولي خينيو فانا ولي ايجتشا هادمنو اشارا قبان اشارو اللي ولي لالا هادمنو نمتوكو چل اسي جيچون وانتوكو جيب جيچودا چل اسي جيچون وانتوكو جالات جيچومي للب جيچون وانتوكو جيبو دبين خاتما رب خاتما نو هادول نما ميقاتو ادومنو تي بشان اردو ينو گرگرامي خون جرجيرامي خون yaldeesi odod aga wa barbaadu miti aga jala barbaade aga ul kabe jawwe arke yambar jeen aga ragete biseje sadefo kasina jiraada wan afawol isin dorko wan adde isin facaasu hedum gabayatin gudina magalatin gudina do daga ragete bisa bira dabrado barakallahu fikum jazakumullahu khairan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh